Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota kiyya dhiyaadhaa sheer waliif godhaa. Yaada gabaabaa tokko dubbadhaa. Yaadni an dubbadhu akkuma mata duree irra isinii barreessee icciitiin hinjifannoo warra TPLF fi warra Tigree kun maali? Icciitii sanirraa yaada gaggabaabaa walii kaafna. Icciitiin isaanii maali ka jedhu irratti icciitiin isaanii inni tokkoffaan tokkummaa isaaniiti. Tokkummaa yoo jennu namni cuftinuu yaada tokko qabaateeti moo maal jechuudha? Namni cuftinuu wama tokkotti yaadeeti moo maal jechuudha jechuu dandeettanii? Tokkummaa jechuun jalqabaa hooggansa ofii jala deemuudha, hooggansa ofii dhagahuudha. Sabni wal dhagahuudha. Tokkummaan kanuma bifa biraan qabu. Kana yoo jennu ummanni Tigree guutuun guututti warra TPLF jedhaniin warra sirni isaanii ganna 27 biyya Itoophiyaa kana caccabsee sukkuumee nyaataa ture kana guutuun ummata isaanii dhaabuma kana deeggara. Dhaabni kun akkuma beekamu hidhatee lolee dargii kuffisee bosona keessaa dhufee Itoophiyaa guutuu qabatee seenaan isaanii gabaabumatti kana. Warri yeroo san isaan wajjin ture warri isaan booji'amtoonni akka Abiy Ahmad warri ammaan tana Itoophiyaa guutuu ibiddatti qabsiisee ibiddaan gubaa jiru ka akka isaanii kana. Ammaan tanallee wanni na sodaachisu jiru warra amma booji'an kanallee as fuudhanii OPDO haarawaa ijaaranii nutti hin gadi deebi'innu jedhee sodaatti jira jechuudha. Waraana bilxiginnaan gara Tigraay gad ergite yoo diqqaate 10,000 jedhan ka TPLF boojitee harka keessaa qabdu. Kana siyaasaanillee leenjiftee waraanaanillee leenjiftee gadiin deebitee Itoophiyaa tanaan caccabsuuf way deemti waan jedhu sodaana keessa jiru. Kabiraa icciitiin mooyannoo isaanii maali? Icciitii guddaa kan nama maraafuu galuu qabaatu. Tokkoffaa tokkummaa qaban jenne. Qabxiin lammataa gantuun isaan keessan jirtu. Gantuun akka OPDO TPLF keessan jirtu. Bara TPLF biyya Itoophiyaa kana Oromiyaa irraa kaaftee naannolee biyya sanii guutuu keessa deemtu. Oromoon gantuu qabdi. Warra jara qabatee mana namaa keessaan deemu ka keessa kenna beeku ka qe'ee kenna beeku qe'ee teenna keessaan ka deemu OPDO ture. Warri nu saamsisaa nu ajjeesisiisaa nu hiisisaa biyyarraa nu buqqisaa nu rashansiisaa ture OPDO. Kana icciitiin isaanii. Isaan ammoo ka akka OPDO san ka qe'ee isaanii keessaan deemuun qaban. Ka waraana raayyaa ittisa biyyaa keessa jiru aantummaa ummata isaa qaba. Ka federaala keessa jiru aantummaa ummata isaa qaba. Ka naannoo irra jiru silaaftuu beekama lubbuu isaa kennee. Pireezidaantiin naannoo lubbuu isaa kennee bosona seenee ummata isaatiif hidhatee lola. Oromummaaf ka akkanaa dhabde tuni gaafii tiyya. Qabxiin sadaffaa mooyachuu isaaniitiif icciitiin guddaani. Warra naftanyaa jennuun kana beektu Amaara. Amaarran tana Tigraayin keessa hin jirtu. Dubbiin guddoon ijoon bakka kana jirtu. Bakka Amaarri keessa jiru tokkummaan hin jirtu. Bakka Amaarri keessa jiru gantuun dhaban. Maaliif biddeenaan sibitti? Maaliif siyaasaan sibitti? Maaliin gad-aantummaan akkasitti dhagahamu si goote? Isaan malee akka waan namni biraan jirre sitti fakkeessite gad-aantummaan sitti dhagahamti. Amaara ta'uuf yaalta. Afaan Amaaraa dubbachuuf rakkatta. Akka Amaaraatti uffachuuf rakkatta. Kana Tigreen takka waan akkasiitiif gurran kennine aadaa Amaaraan uffanne. Amaara ta'uuf yaalle uftaatee bulte.
afaan Amaaraatu sabaaf sablammii biraatiif jecha baratte. Kenna ammoo sabboona afaan Amaaraati. Jaarsaaf jaartiinuu afaan Amaaraa walitti haasayan. Ilmaan ufiititti afaan Amaaraa haasayan. Gabrummaan asirraa jalqabde. Akka Amaaraatti uffatan dhiiraa dhalaan asii jalqabde gabrummaan Oromoo. Bilisummaan Tigree tokkoffaa waan Amaara jedhu kana biyya isaanii keessaa qulqulleessan. Aadaa ufii jabeeffatan, afaan ufii jabeeffatan, ummata ufii jabeeffatan, ummata ufiitiif du'an. Ummata ufii hin ganan, ummata ufiitiif ejjannoo qaban. Osoo akka gaafa 1991 namuu chaartara seenee sanitti akka TPLF Tigraay hin qabatte, Oromiyaa ABO'n qabatte, silaa hadha pirezidaantiin naannoo Oromiyaa bosona seeneeti Oromoof lola jechuudha. Booji'amtoota walitti qabanii ideoloojii isaanii akka fedhanii leenjisanii akka kunoo amma isin agartan kana jallisanii jaarraa meeqallee itti qaaqanii ummata ufiititti as garagaluu dadhabde kanatti mataa isaanii garagalchaniiti Oromiyaan diiguuf leenjifatan. TPLF keessa ka biyya isaa gurguratu hin jiru, ka saba isaa gurguratu hin jiru, ka aadaa isaa gurguratu hin jiru, ka eenyummaa isaa afaan isaa gurguratu hin jiru. Icciitiin injifannoo isaanii kana. Sabni tokko baay'achuu miti faayidaan. Sabboonummaa, eenyummaa ufii beeku, dhimma saba isaa dabarsee kennuu dhabu. Aadaa saba isaatiin boonu, afaan isaatiin boonu, qabeenya isaa irratti du'u, eenyummaa isaatiif du'u. Wanni Oromoon dhabde guddaan kana. Manuma tokko keessatti tokko sabboona afaan Amaaraati. Tokko maarree dhimmuma takka irra walii galuu dadhabne. Wanni irra walii galuu dadhabne tokkummaa. Icciitiin mooyachuu TPLF qabxiileen gugurdoon tana sadiin. Tokkoffaa tokkummaa. Lammaffaa Amaarri biyya isaanii keessa jiraachuu dhabu. Sadaffaa isaan gantuu qabaachuu dhabu. Gantuun kan nutti uume garaaf bitamu. Eenyummaa ufii tuffachuu. Namni uf tuffatu nama waliin qixxaayee taa'uu hin danda'u, nama waliin qixxaayee deemuu hin danda'u, nama waliin qixxaayee dubbachuu hin danda'u. Sabboonummaa jechuun bar uf tuffachuu dhabu. Laal silaa namni yoo waa beeku taate ummata ufiitiif jecha teessoo oowwaa gadhiisanii pirezidaantiin naannoo tokkoo bosona seenuu laalika. Uf ta'uun kana bar uf ta'u. Icciitiin gugurdaan TPLF kanuma waan biraa takka illee hin qabu. Waraana miiliyeena qabaatteetii miti. Waraana 200,000tiin waraana biyya sadii akkasitti ofirraa dhoowwita. Biyyiti sadii tam Itoophiyaa guutuu itti hiriirsanii. Eertiraa itti hiriirsanii. Somaaliyaa irraallee haga danda'an liqeeffatanii kana guutuun cabsuu dadhaban. Icciitiin cabuu dhabuu isaanii namni qe'ee isaanii keessaan isaan deemu hin jiru. Bakka barbaadde teettee kiyyoo keessa galfattee bakka sanitti Daarussalaam gooti waraana biltiginnaan gad ergitu. Diroon hin dhayan hin dadhaban. Homaa godhuu hin dandeenye. Icciitiin isaanii gantuu dhabu. Amaarri biyya isaanii keessaa dhabamu. Taanuma naa qabadha.
Oromoo yoo karaa kanarra deemte bilisummaan fagoo takka hin jirtu. Ka Tigreen baatii 8 bilisoomtu Oromoon guyyaa 8 bilisoomti jechuudha. Yoo baay'inaan ka bilisoomanii. Baay'inni tokkummaa hin qabne. Ofii walirra qabsoomna eessaan bilisoomna. Yoo OPDO miiliyoonni 10 asii Oromoo irraa achi qabsooftu. Yoo dhaabni siyaasaa tokko OPDO irraa achi qabsaayu. Asiinillee uummatuma keessa an aktiivistii ofiin jedha. Dhaabuma kanarratti dhaaba gandaa waliin jedha. Dhaaba garee waliin jedha. Gosa san waliin jedha. Bilisummaan eegiin. Bilisummaan ilmaa mitii jedhee eenyu jedha. Ciisanii sireerran namatti hin dhuftu jedha. Ibiddaan malee. Tana nama ofiitti himuu qaba. Ka ofii keetii illee bosonallee seentee hidhachuu hin dandeenye ka hidhate qarqaara. Yaada isaatu du'aa jira bar. Karaa gubbaa bar milishaan ajjeesu jirti bar. Osoo bar waraanni illee nama ajjeese maqaa. Yookaan agaaziin jedhan sun fallee nama ajjeeftee maqaa. Milishatu mana hidhaatii gaa fuudhee ajjeesu jira bar. Milishatu bar daandii gubbatti ajjeesu jira bar. Deem dhiira ta'iitii du'i. Saba keetiif waa hojjedhu du'i. Maqaa qabda akka Hacaaluu Hundeessaa kanatti. Siif booyan akka Hacaaluu Hundeessaa kanatti. Oromootu sirra dhaabatee bilisummaa san hin gahe. Bilisummaa barbaaduuf karaan Tigraayin irra bilisoomte warri Tigraay kun irratti yeroo lama irra bilisoome kun karaa kam agatti matan tanuma sadii. Ilmaan nafxanyaatun biyya isaanii keessaa dhabamu. Isaan tokkummaa qabaachuu. Gantuun isaan keessaa dhabamu. Ka federaala keessa jiru aantummaa isaanii qaba. Aangoo gadi dhiisee gara biyya isaa. Ka waraana keessa jiru qawwee isaanii achi hirkisee gara bosona. Uummata akkanaati. Kanaaf jabinni isaanii addunyaan guutuu wanni isaaniif iyyituuf isaantu jajjaboo malee Oromoo irra miidhamaniitii miti. Yoo Tigraayitti miiliyoona 60 keessaa nama 6,000 ajjeesan Oromoo miiliyoona 60 keessaa meeqa ajjeesan? Akkana kaalkuleet godhime. Wanni xiqqoo tana keessaa laal yoo miiliyoona 6 Oromoo keessaa ajjeesan hin mul'attu addunyaatti. Tigree keessaa laal ummata miiliyoona 6 keessaa nama 60 illee yoo ajjeesan ni mul'atti. Tokkummaa isaaniitiin dubbatan. Asuma Oromomatu Oromoo morma taa'e. Yoo Oromoon tokko rakkoo jiru kan addunyaa himatu tokko ammoo as deebi'ee diina waliin Oromoo morma. Akkamitti deemta duuba? Kun ol harkisa kun gad harkisa. Yoo haanni kun jidduu wajjaan cite malee ka ol ba'ullee ol hin ba'u ka gad harkisullee gad deebuu hin danda'u. Oluma harkisa asumatti. No way. Ummata kanarraa fakkeenya fudhachuu qabna, waa barachuu qabna ummata kanarraa. Abbaa jibbanis dhugaan jibbanii. Abbaa haga feete jibbita malee dhugaan jibbitu. Dhugaan jirtu kanuma yoo si hadhooftellee. Warra faarsuu kiyyaa miti kun ammoo yoo si galte. Faarsuu kiyyaa miti. Dhugaa isaaniiti waan isaan irraa argu jiru. Warri akka harceetti facaafne jedhan sun faca'ee biyya ofii keessa kunoo sirbee dhiichisee bookkisee taphachuu jira. Maaltu kana fideef? Dhiirummaa isaan qabanii fi tokkummaa qabanii fi wal dhageettii qabanii fi sabboonummaa qabantu kanaan isaan gahe. Waan Oromoon dhabe kana keessa barbaadadhu argi. Tokkoon kee ufit deebi. Uf gaafadhu. Maali rakkoon kiyya? Akka dhuunfaa kiyyaati. Gara abbitamu. Saba ofiitiif dantaa dhabuu uf tuffachuu. Ufuma kan kee kana mormaa oolu. Tokkummaan furmaata.
saba ufiitiif ejjennoo qabaachuun furmaata. Eenyummaa keetiif dhaabbachuun furmaata. Namni hundinuu balbala ofii yoo qulqulleesse addunyaan tun guutuun qulqullu akka jedhan san dubbeen. Ati mataa kan keetii eenyummaa keetiif yoo dhaabatte, qabeenya keetiif yoo dhaabatte, saba keetiif dhaabatte jechuudha. Waan saba kana tokkoomsurra yoo hojjatte, ufii keetii waan saba kana diigurraa, waan saba kana gargar facaasurraa yoo fagaatte, saba keetiif hojjatte jechuudha. Qabsoon qawwee qofa fudhatanii bosona seenuu yookaan hoogganaa paartii siyaasaa ta'uu. Bakka jirtutti waan gaarii hojjedhu saba keetiif. Bakka jirtutti tokkummaa saba keetii irraa hojjedhu. Hicciitii saba keetii eegi. Diina waliin saba kan keetiif, diina waliin saba kee irratti hojjete. Namni si dhaga'u hin jiru. OPDO jechuun dhagaa TPLF Oromiyaa keessa haftee deemte. Yoo dhagaa kana kaaftee dhagaa haarawaan bakka hin buufanne, ati umrii dhagama kana dhooftee as maccabta. Kun dhagaa siif ta'u miti. Ka irra deemuu yookiin gaariillee irra oofuu dandeettuu miti. Dhagaa kana ofirraa jijjiir. Dhagaa TPLF Oromiyaa keessa hafte kana. Ammoo Rabbiin jazaan gatu TPLF himaaf ilmaan isii deebisee mataa walitti ufumaa wal dhooftee dubbiin akkana. Tanagaa imimmaanuma hawwataatii fi dararaa Oromoo fi sabaaf sablammii miskiina biyya sanii irra gahaa ture. Waa lama naa qabadhu, waa sadi naa qabadhu. Injifannoo isaanii tanuma sadii hin qabadhu. Oromoon illee tanuma sadii yoo qabaatte nagaa biyya ofii keessa jiraatti, nagaan biyya ofii qabattee jiraatti. Sabboonummaa, tokkummaa, diina biyya ofii keessaa baasu. Agar diina kasi qoqqoodu, si qalchiisu, si ajjeesisu, si hiisisu, ka eenyummaa kan keesi beeku, ka qaama laafaa kan keesi beeku, diina ollaa kee mana kan kee keessa kaawwatte, afaan kan kee barate, kanan nu sakkaalee sochii nu dhoorge yaa Oromoo. Gabaabumatti waa isiniin heeru TPLF diina Oromoo ta'uu kaleessas ni beeyna, borus ni beeyna, gumaa walirraa qabna. Tana eenyullee ni beeka. Ammoo abbaa jibban malee dhugaan jibban. Dhiirummaan isaan qaban kun kanuma, icciitiin isaan mo'atanii kanuma. Tanumatti haa deebitu Oromoon illee isiniin jedha. Waan na hordoftaniif galatoomaa. Warri gara chaanaalii kiyyaatiin na hordoftanillee galatoomaa. Share waliif godhaa. Waraabulaa deebana.